Uumaan uumama maraa uumama isaatu adda. Isa yaade milkaa'ee yoonni tokko gammadu faallaan isaa immoo gadda. Osoo diinni dheeressuuf nutti yaaddu dukkana uumaan ardii fi samii karra aduu nuu bana. Akka lafti nuun maruuf osoo hurrii nun martu alanshitee nu nyaachuuf osoo qarriffaa qartu. Shakkii fi sodaa malee qarriffaa jidduu teennee akka namaatiif miti akka rabbiif as geenne. Jettee kutattuun takka gaafa xiiqiin dubbattu hunda garaan himaniin gaafa dubbii bulfattu. Jecha tokko yaadadhe waa malee mannin aaruusa Oromoon mammaaku. Nama barate beeka garaagarummaa daaraaf garaagarummaa daaku. Kanaaf kan haati falaa rakkinnaaf fala taatee bu'aa barnootaa beektee dhaloota qaruuf kaate. Gootittii sikkoo mandoo dubartii kabajamoo furtuu barnootaa jette jabduun haadha Oromoo. Kutattuun sammuu qaraa dhaloota qaruuf kaate baga kan ormaan taane baguma keenna taate. Silaa eentu akka kee ijoollee teennaaf yaada eentu bakka kee bu'ee rakkoof fala barbaada. Furtuu eennuutiin hiikan silaa sammuu hidhamte baguma nurraa baate baga teennaan himamte. Dhaloota baratetu bakka yaadame gaya dhaloota falmatetu gabrummaa jalaa baya. Jettee falmattuun teenna xiiqiin kutattee kaatee furtuu barnootaa banuun dhalootaaf fala taate. Dadhabbii bara meeqa itti dadhabaa baatee takkaa osoon hifanne halkaniif guyyaa guutuu ijjannoon kuftee kaatee. Waan adda facaafadhe boru firii haamadhaan dhaloota baratetti waan dhaamamu dhaamadhaan. Barnoota ta'uu beektee daandiin ibsaa dukkanaa dirqama kee bayuudhaan nuuf hojjatteerta seenaa. Ibsaa boruu oomishuuf umrii kee goote aarsaa hin gaabbin waan hojjatteen hojii keetu si faarsa. Namni karoora qabu galma yaade nanqatu boru seenaan himama hojiin adda hojjetu. Osoo dukkaneessanii dhugaan ifee mul'ata osoma ukkaamsanii seenaa dhiyyee dubbata. Seenaa dhayaan hin cabne seenaa badiin hin banne seenaa hattuun hin hanne kan dhaloonni hin daganne. Seenaa dhaloonni keessatti eenyummaa ofii beeku furtuu kallattii bitaaf mirgaa itti akeeku. Kompaasii adda baasu kallattii haqaaf shiraa gingilchaa gargar baasu ilaalcha diinaaf firaa. Kan dhaloonni qaramee dhaloota ittiin qaru kan dhaloonni baratee seenaa ofii ittiin baru. Dhaabbata guddaa uumtee osoo diinni balleessuuf si harkatti micciiru. Ifa addunyaa kanaa Oromoof gumaachite waan dhaloota jijjiiru. Bu'aa bayii kaleessaa dadhabbii bara dheeraa isa sirraa mul'atu inni ati jiraatteef galmee seenaarra kaaya dhaloonni seenaan gatu. Kaayyoon furtuu barnootaa dukkana keessaa baasee ifatti nu ceesisa. Hin shakkin oolee bulee oolmaa dadhabbii keetii dhalootatu deebisa. Namni namummaa qabu namni maal naa godheerra waa namaa godhuuf yaada. Namni namummaa qabu namni maal naa godheerra waa namaa godhuuf yaada. Bakka ofii jaalatu kan namni biraa ga'e akka gayuu barbaada. Atis kaayyoon kee kana kan yaaddoo sitti buusee halkan si dhoogge rafu. Dhaloonni ati dhamaateef kaayyoo kee kana fuudhee galmaan ga'uun saan hafu. Gaafa sol arguun oollu diina kennaaf safu. Waa'een kee dubbii fixa malee himameen dhumu ni fagaata keessisaa. Ijoollummaa koo kanaaf eebba wallaale malee ansilaa si eebbisa. Kan eebbaa manguddoonni jaarsi biyyaatti beektu isa isiniif dhiisa. Abaarsaanuun beeka hinaaftuu lamaan fuudhee ofii ol ficcisiisa. Ijji sii lafan argin kan haadha biyyaa teenna hinaaffaaf argaa diddu. Kan dabasitti yaaddu qorsa itti fakkaatee summii garattaa dhuddu. Kan yaada dabaa yaadu isumattuu haa dhabu yaanni isaan milkaa'in. Kan jireenya kee jibbu nyaataa dhugaatii dhabee jiruun isaan mijaa'in. Ijji hamtuun nu jalaa ija keessa silaalte galaana keessa seentee beenzilaa fixattu. Hamtuun karaati baate irra nu jalaa deemte dhibee qoricha hin qabne galgalaanaa himattu. Kan hojiin kan kee aarsee garaan isa micciiru mataan haa bowwaafatu. Kan gurri toltuu kan kee dhaga'uu jibbisiise du'ee haa obbaafatu. Kan mataan bowwaafatu kan garaachi wal nyaatu hojii kee kana laalee jireenyaan waliin beekin bubbee ta'ee haa jooru bitaa mirga wallaalee. Akkamitti akkas gootiin kan hamtuu kee odeessu kan boolla sii qopheessu. Akka ofiitti kufu uumaan dachee fi samii lafattaa dukkaneessu. Abbaan jabaaf dadhabaa rabbiin umrii dheeressee nurra si haa teessisu. Bu'aa dadhabbii keetii osoma lubbuun jirtu dhaloonni haa deebisu. Kaayyoo kana milkeessuuf waliin kuftanii ka'uun warri itti dadhabdanii. Isa himameen dhumne galatan madaalamne dhaloota irraa qabdani. Baree barreessee kaaya dhaloonni waa baratu badee maqaan hin badu namni seenaa hojjetu. Seenaan duune hojjannaan dhaloonni sii birmata kuftus dhalootaan kaata. Namni namaaf jiraate namni sabaaf jiraate du'us seenaan jiraata.
akka meeshaan kun taaksiin ala galtee organizeeshinii irra taqqabame jedhee handarii uummata keessatti fudhatu wantoota jedhu waldaa dubartoota finfinnee irra jiran dubartoota akka ta'e waldeenni suni dhaliyaan qoree sartifikeetii fi nu kennee taaksii yookaan qaraxaan ala kan jedhu isaan dhaliyaan qoree maqaa isaaniitiin meeshaan kun as gahe achirra namoota iyyuu kana dhufuuyyuu dubartittiin takka maamituu makuriyaa damsee tajaajilu kabajaa sadii kan akka meeshichi gara biyyaa fi akka itti koorsiisni martuu ta'u ustoon suuqii kan bakkee adda addaa dhattee sagantaan kun koorsiisni kun akka miidhaa dhaliyaa fi adda addaa irraa fuudhaafi gara barbaachisutti adeemsisaa turte baay'ee haa galatamtu maamituu makuriyaa damsee tajaajilu bakka handarii organizeeshinii jedhamu kana bakka kan gargaaraa ture baasii isiiti. Akkasuma mallee wal galateeffannu biroo mana barumsaa iskuulii 18 kun aanaa kenna kana jala jira jedhanii xariyaan qoranii nu gargaaranii jiranii isaan illee haasaan qabanii jiru. Kan biraa mootiyyuu mana kitaaba miinoo Dr. Muhammad Kadir Amir kunas jiranii Dr. Muhammad si galateeffachuuf jedhaa ol kaa'ame.
doolaara jedhanii waggaa 8 nama fudhatanii jira. Garuu murannoo guddaa waan qabuuf baay'ee tokkollee waan guddaa turreef hojii kana salphine akka hawaasa gogooni. Akka salphaatitti hawaasni garuu waan isaanii kana dafee ammallee fudhachuu qabaa malee itti kadhachuu qabu. Waan gaarii biyya kana keessatti kaargu bakka maraayii fi bilbilee kadhatan sun kadhatamu akkas godhamuu qabu. Yeroo biraatti namni tokko sippoonsara si godhe jechaan waan guddaadha. Waan bishaan tokko yoo sippoonsara si godhe kennaa guddaadha. Isin yaada jechaadha sun. Fe'aa hagana galchuun isin waan bishaan tokko yoo isin galchan haa jedhamu osoo bishaan qaban isin argameera isaa mara gaafadhaa jedhanii waan wajjin fe'atanii baafanii fudhatan. Natti eeganii isin itti akabalu. Natti eeganii nama biraa makiinaa argaa akkasii fiduuf yookaan baasii dhaabbate baasu. Baasisanii yoo baaftanii fe'anii nama qajeelfatanii waan maraa achi fudhachuu qabdan bakka isin keessa geessa. Nusiidhaan sippoonsara gaarii hojjetee jechuun nama dhaabachuu qaba hojiin kenna. Achi nammoo biyya hawaasa turte. Walta'insa sana amma jala qaba waan ta'eef uffata akkasitti yaalii godha. Yoo nuti sippoonsara barbaanne namni biraa waan akkasii godhu taate akka malees marqa meeshaa sadii akka galu dhaabadhaa qaama barbaachisan dubbisa akka meeshaan kun galuuf gargaara. Yookaan ammoo biyyi namni uffatee namni Finfinnee biyya Ameerikaatti kana dalagee haga Jibuutii ga'u irratti dalagee haga Finfinnee ga'u irratti dalagee haga mootii ga'u irratti dalagee mootii irraa Shaashamannee irratti dalagee Shaashamannee irraa haga Dodolaa dalagu itti marmaratti akka dhaabatu beekasa. Nama akkana godhu jiru. Namni gaggaarii hawaasa gaarii ijoollee gaarii biyya sanii argatanii jiru. Sanuu waan dubartii keessa hojjetaatiin kan argatan sina argatan. Kanaafuu carraa akkana kana yeroo biraa ijoollee teessanillee jabeessa baay'ee. Ijoollee dhiibbaatti bira iskuulli kunniin haa gargaaran. Hawaasni keessa haa gargaaru. Waan bishaanii yoo jedhama furtuu barnoota jennee furtuu bishaanii iyyuu haa uumamu. Furtuu fayyaalee ni jiru. Kanaafuu iyyuu waan ijoollee sin hamina asitti baatanii namni baay'ee hamina guddaa qaba yaada as nama gargaaru. Wanni rakkina ta'e walitti hirmaa'u. Namni tokko waan dalaguu hin danda'u. Dalagaa gazzaba osoo hin ta'in dalagaa sammuu. Namni tokko qomansiisa hawaasa amansiisuun baay'ee ulfaata. Maatii fi iyyuu amansiisuun baay'ee hin ulfaata. Kanaafuu iyyuu amala kun amala guddaadha. Keessattuu namni kun afurii kunniin baay'ee karoora. Filaalee filaamii waan jedhuudha. Amma filaalee keenya kun meeshaa kana waliin keenya galchuu mala wanta biraa fi bakkeetti kan jedhamu. Meeshaa kana qixa birii qixa baafne bira. Birii qixa iskuula tokkichi as keessa mazaggabuuf doolara kuma natti kenna. Kana irra bu'uuraa ture. Narratti dhahaa godhanii mana qal'isaan waraabee kan mana dippoozitii godhu galchina jechuudha. Iskuula tokkichi as keessa mazaggabsiisuuf kuma kennanii doolara. Achi ammoo itti dabalanii hawaasa dabalanii meeshaa dabalataa gargaaru itti dabalanii nama haga doolara kuma 4,500 malee hawaasuma gargaaru jechuudha. Kanaafuu kun jala qabu gara uffata hedduu yaadutti jiru. Amma kana waan baasee kiraamii kennu mana kana eenyu kana waan itti yaadutti jiru. Warri kunniin namooti hawaasa ofii gargaaru bora utuu hin deebiin yoo sin aarsitan malee. Baay'ee gargaaruu fedhan. Baay'ee mooranii guddaa qabu hawaasa gargaaru. Ammoo hawaasa ofitti gargaaran yoo hawaasni sun nama simatu. Yoo hawaasni sun waan itti kennan sana hojii irra oolchu. Mul'isuu qaamaanii jallaatiin anammoo waan yeroo iddoo argu yoo nama walii haasa tokkichi dhalooti akka qabu jiru. Akkami waan biyya kana guddoo haasaa oolu namni akka namata qabachuu danda'an. San jechaan akkasuma haasawlee mata qabatanii galanii malee waan hojii irra oolchu natti fakkaata. Haga daa'imman nama galchuun hukkina sana argatu. Kanaafuu iyyuu yeroo baraa yoo nama tokko argina nama kan biyyaa jedhanii nama biraa yoo alaatu waliin haasaa yaada isaallee fudhadha yaada keessanillee kenna yaada hawaasa Oromootti fudhadha. Waa wayii irratti taphata. Wanni waraqanii qabee hin dagatamu. Kanaafuu iyyuu yoo haasaa taatee inshaallaa mashaallaa kan eegganii waan sosootanii deemte dubbiin hin jiru jechaadha. Hojii irra oolu yoo sirra katamu. Ani kiyyaallee badhuun waan asirra hin danda'amani waan asirra karaa oolu dhaabdanii nama sosoitan mata qabatee galu. Wanni hangalli yoo seeraan nama sosoitan kitaabbii hin agarreechu. Kanaafuu iyyuu ammallee warri daayirektaroota ammallee eebbisanii wajjin haasa'u Oromootti illee. Daayirektaroonni biraa deebistanii ka'uudhaan warri haasaa deebistanii jirtanii. Garuu amma akkanatti iskuula 18 kan filaalee qabnaa as keessas ta'e alatti illee. Ammoo tuyyi haa ta'u illee wanta iskuulli gariin sippoonsara baay'ee fudhatee ofiitiin gargaara jedhu qaba. Gariin ammoo akkasumatti nagahee dhaabata jedhu qaba. Kanallee jaarraa jiru faawundeeshinii iskuula 18 nuti gargaara jettanii ilaalina. Jaarraa jiru faawundeeshinii isa gareegalee nanaaf obboleetti biyya. Kanaafuu iyyuu nutu fudhatuuf kan isuullee keessaa yoo namni hirmaatee jedhee andalagaa piroojeektii kana qaba waliin hojjetoo jedhee lakkii jaarraa jiru faawundeeshinii waliin mukaan iddoo biraa waliin hojjetu jedhee keessaa baabu.
nama dhugumaa hojjechuu barbaadu ofitti dabalee waliin hojjetu. Kanaafuu yaadanii akkuma namni 18 sunniin iskuula fi qaba inni iskuula mataa biyya qaba. Iskuula qaba mallee beekama. Iskuula adaabaa haroo hunda adaabaa iskuula jechaadha. Amma biraalee fuutanii iskuula 16 ruufatanii akka dhala dhimaa fakkaatan goone jedhama. Idabbo. Because anduraani adaabaa haroo hunda fudhadhee namuma adaabaa haroo hunda fakkaatu natti dabalame anallee gargaaru waliin gurmuumnee kana dalanna jedhee ufitti dabalee waliin dalan wal taaneeti hodhabeenne projektii kana gargaaree jira. Ammallee fakkaatu waan wal fakkaatu wajjin uffataatu jira ufitti dabalee ammallee waan biraa dalaguudha. Garuu akkasitti ammallee beekama. Ammallee qofi biraa kan akka qophii laaptaappii jecha kompiitara xixiqqaa fi piriintarii jecha kan fiigachiisan jecha. Ruufoon iskuula tokkoon fuutee kaamaa godhuuf jedhee iskuulli ammatti iskuulli 18 kun ispoonsaritti walii gale meeshaa kana kun asii gajjisiisee irra irratti haadha adda boodamtanii galtan walqixa boodamtanii galtan katirfii galisan waddaan baafnee himutti jirra ammallee piraambiitu sun biraan jecha ka tokkoffaa kana dhumati haadha fidhee jira jecha adda boonee fidneera kan adda baatu malee adda boonee fidneera ka piraanee haadha sun dhumatti raawwata piraambiitu jira namuu kan sagantaa kun maqaa qabu kan inni ijoollee adda baanuu deemutti jira as keessa hagaadhaan illee taatee dabiraallee taatee sagantaa biraallee qabu waan biraallee projektii biraallee banuu qaba furtuu barnootaa bichaa deemee irratti ilaala hedduu waa hedduu godhutti jira waa hedduu yaadutti jira mataa nama 14 kompiitara 14 mataa qaba jedha akkasitti ilaala nama 14 jechaadha nama 14 kana amma kumii akkaatatti kaatu beeku namni 14 kana amma katti walitti hin galle waan meeshaa qoodisaan dhasin biraan geedda uummata abuutti qoodifama gana wanti lammaffaa piraambii ka jedhasu ganaadha nama adda addaa qaba waan ganaadha sanaaf hawaasa ganaadhaallee qorannoo keessa jirra malee amma kana leesittiin amma galee kana qoodee jiru garuu ijoollee tuni namni 14 dhuga bara yoo dubbadha isintu kunuunfachuu qaba isintu hawaasa kana warra kanneen waliin hojjechuu qaba yoo isin hirmaattanii waliin hojjetan taate haala keessa ilaalee namni isin waliin hojjetan malee nama hawaasni waliin hojjetan irraa gammachuu qabe namni projektii biraatti deemee nu gargaara jechuudha kan gama waan kitaaba kana yoo iskuula kana yoo gargaara itti dabalee gargaara jechuudha. Seeraan ispoonsara keessanitti rakkina iskuula keessanii hima warqaa footoo kaaftanii galchin illee warqaa riippoortii adda addaa rakkina iskuulaa isaanii galchin illee ispoonsaroota keessa wajjin haasa'a. Ispoonsaroota keessa wajjin haasaftanii fakkeenyaaf amma jennu hanqina barcumaatti jira yoo jedhamu waa'ee barcumaa namni haasaa jira yoo jira hanqina bishaanitti jira yoo jedhamu iskuulli gara afurii shanii yoo hanqina bishaanii yoo hundi namni gara afurii shanii ispoonsara achi wal ta'ee waan tokko godhuu danda'a waliin deebi'ee kana. Kanaafuu ispoonsaroota keessa sirriitti waa'ee iskuula keessanii sana daadhaa isaa waliin haala isaa waliin sirriitti ibsa. Waa'ee laaptaappii dhimmaayuu kaasuu laaptaappiin fedhii kenna daayirektaroota yoo kennine dhuunfaatitti yookaan ammoo ijoolleen kennita kompiitara itti baratu kompiitara achi kaa'ee galee martuu ganamatti deebi'ee irra baratu malee amalatti galatanii warra dhuunfaatti fayyadamee iskuula deebisu. Kompiitara dhugachi yoo dhugachi taata. Ana immoo kompiitara gachuu fedhe yeroo ta'an kompiitara akka fedhe gachuu dandeenya kaampaanii kana waliin jecha yoo fedhe yoo barbaachisaa ta'e yoo manitti walii galee ispoonsaroonni kompiitara gachuu dandeenya. Akka adda kitaaba guyyaa guutuu bu'uuraa wanta kompiitara kontiraarii kana guutuu yoo gachuu dandeenya. Kompiitara mootummaa hundi kana gatii gadi bu'aa bita warra kana walii galee gatii gadi bu'aa bita jechaadha. Yoo barbaachisummaa akkasii jiraate hawaasni wal gurmaa'ee waan akkasii hin galche. Hawaasni wanta galchu akka qadhayyii jedhaniif yoo jedhan meeshaa galchine hawaasuma keessatti gargaara. Malee namni tokkichillee dhugama rabbiitti namni tokkichillee waan dhuunfaa ofiitiin namni meeshaa galfataa jiru namni akkasitti fudhatudha. Amma dara deemee dubbadhaa meeshaatti figare achi guura abbaa bira deemu jedhee fuudhna. Meeshaan tulluu jaarraa yookaan daangaa bootti meeshaan achi keessatti figare sun baaksii 28 kompiitara guddaa lamaan ala qaqalee yoo jiraate meeshaan maqaa keenyaan achi figare ana fakkeenya. Maalin jechuun dhaloota adda jedhu malee nama addaatii barattoota ajjisu uummata keenya keessatti haala biyyaa adeemu fo'atu. Dhaloota garuu waan guddaadhaa nama isaa guddaallee godhu galatoomaa isin jedhaa hundi keessaniyyuu ilmaan keessatti isin qarqaaraa sana ispoonsara isin hojjetana taamilee ta'anii waa'ee godhaa isin jedhaa ani immoo mana barumsaa keessatti kan
fuula duraatiillee akka qaqqabsuma waadaa sirriisaa kan dhaabbatanii keessatti jechuudha. Inni biraa hojjechuu barbaadu namni waaqummaa qabunaa akka akkasumatti dhaaba dubartii jechuu waaqummaadha. Dubartii kaleessa uummanni keenya wayyoo hojjechuu waaqummaa ni beeku. Garuu ammoo ilaalcha uummanni keenya dubartiidhaaf qabu gaddaadha. Inni gaddaadha. Kanaafuu dubartii ta'uu beekamumaa fi dubartii ta'uu waliin ammoo wayyoo hojjechuu waaqummaadha. Dubartiin himatamtu yoo himatte ammoo ragaa barbaachisa. Qaamota abbaan gadaa mootii